Akkam jirtu, nagaa jirtu? An nagaa kooti, galata Waaqayyoo. Nagaa fi kabajni koo Oromoota mara addunyaa kana biyya keessaaf biyya alaarra jiraatan hundumaaf nagaan kan koo baay'atu. Anis kunoo yuutuubii baneetan jira, na jajjabeessaa isiniin jechuun dhufe. Yuutuubii kanan banee ji'oota ji'an torban akkana ta'eera. Garuu immoo sababiin yeroo hin qabnee fi sababii hojiin akka malee natti baay'atuutiin viidiyoo hojjechuu hin dandeenye jechuudha amma kana duraatti. Na kana ilaalchisuudhaan viidiyoo tokkoyyuu hin hojjenne. Hawwii fi karoora kaayyoo jajjaboo, kaayyoo gurguddaa gara fuulduraatti nan qaba. Yoo Rabbi na gargaare kanaan boodatti immoo yeroo ga'aan qabaadha jedhee yaada. Kana waan ta'eefuu viidiyoo garaagaraa hojjechuudhaaf gara fuulduraatti qophiittan jira. Innaa Oromoo koo, anis na jajjabeessaa. Anis hawwii fi kaayyoo gurguddaan qaba, mul'ata gurguddaan qaba. Gara fuulduraatitti wantoota gaggaarii, wantoota bu'uura jireenya dhala namaa ta'an tokko, barsiisoo, wantoota namni irraa barachuu danda'u tokko yookiin immoo wanta barnoota gaariidhaan wal qabate, wanta kaayyoof jajjabina namaa, wanta nama jajjabeessu tokko, wanta immoo abdii namatti horu tokko, wanta immoo mul'ata akka namni mul'ata godhatuu fi akka namni dafee abdii hin kutanne namatti taasisan, wantoota akkas akkasii gara fuulduraatti qabadee dhufuu karoora waanan qabuu fi subscribe naaf godhaa, maatii naaf ta'aa, like illee naaf taasisaa sunii jechuu barbaada. Na jajjabeessaa. Walumaa galatti yaa Oromoon miliyoona hedduudha waan taaneef iyyuu Oromoon inuma na jajjabeessa jedheen abdii qaba. Inuma na guddistu jedheen abdii qaba. Maaliif ree, zeeroo irraa kaasnee, zeeroo irraa kaasee Oromoon xixiqqaa meeqa lafaa kaaseetitu sadarkaa gurguddaa irra geessise. Xixiqqaa gana nama wanta xiqqaa qabatee dhufe.